Afaan Oromoo beeka jechuudha Haile Sillaasee. Obbo Hordofaan mootii Shaambal Baashaa. Gulantaa isaanii wajjin guutuu wajjin waamuuti. Mooticha Haile Sillaasee waliin afaan Oromoo haasa'aa turanii waan jiru. Darbee dhageen ture dhugaadha wanti kun. Dhugaadha. Afaan Oromoo beeka jechuudha Haile Sillaasee. Haile Sillaasee noo? Harar Jarsaa Goorootti dhalatanii guddatanii. Abbaan isaaniis Oromoodha. Abbaan Haile Sillaasee Tafarii Makonnin Walde Mikaa'el Guddisaadha. Oromoodha isaanii Harargeetti dhalatanii guddatanii. Namni Harargeetti dhalatee guddate immoo afaan Oromoo sirriitti danda'a jechuun. Sabumti biraa yoo ta'e. Akkuma haati koosu nama dhalatee guddattee afaanuma Harargee yeroo naqqamtee dhuftu isheen akka Harargeetti haasofti. Itti kolfu maal akkam haasofti. Aboodhiis jechuudha. Amma achi keessamee yeroo masara sana keessaa mooraa sana keessaa mootichi qilleensa fudhachuudhaaf walii gad deddeemu. Ani immoo jedhe itti dhiyaadheen deemaa jedhe. Gaaf tokko jedhe itti dhufanii wataaddarri minda sabbiqaalle afaan Amaaraatiin eenyu maqaan kee jennaan Hordofaadha eessa biyyi kee jennaan naqqamte jennaan leeqaadhaa naan jedhanidha. Fuuteettaa akkamidhaa eessa jiraattaa amma akkamidhaa afaan Oromoo na wajjin haasa'anii na haasofsiisanii edaan mootiin afaan Oromoo beekuu mootiin keenya iyyuu afaan Oromoo beeku.